Akkam bulte? Maal jalaa diddire? Kiyya. Maal taate obsi? Abach. Maal taate taayitaa mee? Maal inni maa boocha hin booyinii maal taate? Galgala maal haasofne? Maal asin jedhu obsee tiyya? Hin booyinii. Waan hundumaa waan hin jedhu mara dhaga'i. Galgala maal asin jedhe si gorse? Kiyya akkam ta'e obsi. Garaa kamitti danda'u hiyya kiyya ko. Hundumtuu humna koo onna jala ta'eera kiyya. Ana immoo hin dandeenye kiyya koo mala naa wayyu fala naatu naa barbaadi kiyya. Obse. Obse waan an jedhu maaliif hin booyini waan sin jedhu dhaga'i. Waan sin jedhu dhaga'i. Maaliif hin dhageenye maa boochaa? Niitittiin barfoon koo narraa qoqoraati jirti. Halkanis guyyaas odoon hin hatin hattu. Odoon hin kashlabbaa hin kashlabbee. Kanarra immoo abbaan obboleessi kee asiin na gub ati asiin na gubde jedhee tooni abaarsatti gattaa'e. Yakkaaf miidhaa kana haga yoomitti danda'u? Haga yoomitti hojjettu mana isaanii ta'ee kanan jiraadhu kiyyaa koo. Baraa fi furguggee gadi jedhanii dabarsan jedha. Kanaafuu hundumaa dandeenya. Anis barumsa yuunivarsiitii barachaa jiru kana hangan xumurutti obsee tiyya waan hundumaa danda'e. Ani sababa kanaan barumsa kootii irratti qabxii gaarii yoon fiduu baadhe akkan ari'amu beektaa? Yuunivarsiiticharraa akkan ari'amu beektaa obsee tiyya? Hin boo'ini. Jedhi kaa. Ila hin boo'in. Waan hundumaa danda'e. Amma har'aatitti dandeechee miti. Calli. Isaanii kan hin ta'u kiyyaa koo. Obsee. Dhukkubsata bara jarsii kana immoo deessiitu isa galaafate. Mooraadha too. Inni akkas jedhaa. Kun boo'icharra. Saba maqaa namaa balleessu. Maali seete? Maal adaadaarraan dhaga'e miti? Har'a. Ee, dheengadduman dhaga'e ani. Ee, fuudhii. Intalittiin beeku. Ishiin isan beektu. Warri dureessa jedhan. Abbaa wajjin galgalaa fi ganama. Akkanumatti wal gubu mucaa wajjiniin. Fuutu malee jedhanii kaadhimmataniif. Kanarra mucaan otuma gubatuu ani nan baradha malee hin fuudhu jedha. Kanarraa ta'uun qabu jedhee abbaa wajjin otuma mormanuu kanaa mannaa maaloo hoondee obbaafadhe jedhee funyoodhuma manaa fuudhee deeme laaftoo sanarratti of rarraase jedhan. Maal biyyeen Ijoolleen amma kan warri toleen jettu. Maal ta'a yoo fuudhe innis barate eessa otoo fuudhe. Oo, barbaadu baate yoo ta'e isa. Seera farda harreetti haa fe'amu. Duute akka kan tasa fudhattu tuni micayyuma sana otoo narraa fudhattee tuni. Yaa jaallu. Maaluma qaba. Duuti ila gaarii malee hamaan argu. Duuti. Mana waaqatti sin rakkisa jedhan hamaan suni. Kanaaf rabbis dida. Waaqayyo gaariuma akkas osoo biyya lafaarra uumeera ta'e hamaan hin jiru. Gaarichi konaan rabbi argu. Situ akkas naan jedha malee. Isaanoo maqaa koo tolchanii hamtuu na taasisanii gara laafettummaa koo. Maal intalli isheen fardi sun jirtu si obsee mata isheen hin Danfa keessaa na qabdaa. Amma obboleessi ishii magaalaadhaa dhufe hinoo galgalaa ganama teesse foon koo lafee koo qoqo eenyutti himadha gumaa koo. Anaanaa gugu anaanaa gugu ela atis gorsa koo diddu mucaa isa amma boqonnaaf dhufe kan akkas bobaase gaafa barumsichi achii xumuree dhufe mimmiin harkaan dhaabanii deebitee nama gubdi ati. Dhugaa jettee hubadhe. Sitti meera lakki amma hin gadda galgala teenye toltuun tola koo beeksame ishee faana haasofnu isheen obseen kun mana barumsaati. Tokkoffaa isheen anke maquma ishee illee hin beektu. Qormaan ishee duwwa amma hin gadda barsiisaan mana areessa keessi boba'aan bule gaara. Qoranii ajjeesan dubbiidhaan waraan yoo nyaattetti galgalaa ganama dubbiidhaan tuqu ilmootota tittiikoo. Atis barwaada siin mari'adhe sana salphistee Niin dhaggeeffadhu. Asii as gatti daftara isaanii kobbee isaanii wal bira kan keessa mucaan isin akkana kun doqoddoqeen tooree moo maal fidee Finfinnee yuunivarsiiticha kan gale. Waanti gochuu danda'u. Maarree ana isheen kee fajachanii. Fidee horii isaatti make boroo inni du'ee bara. Maal na hambisu amma funyaan qabanii morma qabanii manaa na baasu giiftii biyya. Iitiin guutiin kun hin dubbatamu kun iitiin. Ila atis akeekanii yeroo kanatti duubaa fuuldura keenya ilaallanni nama gaafachiisa. Seerumni amma bultiin kun maaloo haa huyyuu jechaa jira. Dubbiin kun Isha walaa boqqate bira omtuu hin jiru jira nagaatti kan jira. Najjeessa jaarsi garuu gaarii deebi kooda sana sii kenna guduunfee si eega. Tole tole giiti fayyaa naa ta'e. Nagaa tole. Dhagalu dafii kootu turini. Jedhi jedhi nagaatti. Tole tole giiti. Kiyyaadha daboona akkam ooltan? Ani bade kiyya. Oo Anaa nyaatu. Deemi kinoo mana kana ijaarranna jenneet balbala achiin dabarsine darbime. Nagumaa kiyya. Tole. Anaa nyaatu. Ani bade kiyya. Anaa. Nagumaa daboona. Seeni kaa. Lakki waan barbaachisaa daboona aluma kana na wayya isinis hojii harkaa qabdan natti fakkaata hojii keessan Maa hojjedha. rakkina qabarree seeni malee kiyya. Homaa rakkoon hin jiru asuma haala kana na wayya. Rakkoon hin jiru daboona. Mee attamati? Nagu. Barumsi attammeetti cimte? Ee cimeen jira daboona. Abbaan boonaa naguma isaaniiti. Naguma. Asii kinoo warri tokko lolaniiti. Ee Isaan araarsuu deemeen dhufu amma. Sa'a namni hundumtuu isinii nagumaa miti. Hundumtuu naguma kiyyaati. Naguma. Egaa kaalaali nuti galgalaa fi ganama waa'ee dhuma keetii mucaan sun maal ta'inna ajenneeti yaadde. Ee haadha boona anis akkuma keessan kana. Wanta biraa immoo silaa wanta jiru hundumaa obseen sitti haasoftee miti. Ee haadha boona gaafa rabbi ganama nu uumu gubadhaa boo'aa gaddaa jedheen uume maalin godha jettaniiti. Homaa miti jabaadhu dhibee dhadhuuti barumsuma kee kana fixe. Homaa miti. Maal si duwwaa sitti fakkaate niitittiin bar nuunis hamaafamtuu nu goote ija hamaadhaan nu ilaalaa jirti. Kanarratti yakki obsee irratti gaggeeffamu kana jedhee sitti himuu hin danda'u. Kan gabaa dhaqu ishiidha, kan qoraan cabsu ishiidha, kan bishaan waraabdu ishiidha, kan eelee dhaabdu ishiidha. Yoo aramaa ta'e kan ishiidha. Ba'aan hundumtu akka ilmoo harree kan itti fe'ame ishiidha. Waan hundumaa nan beeka birraa haadha boonaaf waama wallaalee jettaniif hundumaa nan beeka. Kanarraan kan ka'e kinoo barumsuma barachaa jirtullee akka addaan kutte sitti himtee miti. Ee haadha boonaa maalan godhaa? Anis akka ishiin gargaarreef of hin dandeenye. Maal godha? Waan hundumaaf waan man barumsa koo fixadhu waggaa takkittii tan amman xumuradhutti obsitee ta'aa jiraattu malee wanta biraa wanti hin godhuuf hin jiru. Sila maal godhu yaa oduudhaan si qabee miti. Ufachume. Maal rakkatan waan barbaachisu haadha boonaa? Homaan barbaachisu kottaa maal? Afachume maaloo. Lakki homaan barbaachisu. Aannanuma sanallee mee. Maaloo maa rakkattanii haadha boonaanii ammoo tana nyaadhee dhugee dhufee bara. Mee haa ta'u qabadhu. Tole. Eelillee dhaabbanii biyya. Homaan barbaachisu akkanumaan rakkattanii. Nan ariifadha. Dhuge. Abbaan keessan kinoo yakka inni ishii irratti geessisu niitirra kan balaa itti fidu inni ilaali itti cimee micayyoon rakkachaa jirti mana keessatti. Gaaf tokko lolli itti cimee itti baay'atee jennaan kaatee mana kiyya dhufte. Mee maal ta'a yoo mana kiyya dhufte maal ta'a? Ani alagaa ta'uu kiyya? Yoon da'uu baadhe ani intala sana hin guddisne, ani si hin guddisne. Aadaa kam keessa jiran siin jedhe malee namni nama jala baqatee dhiisiti muka jalallee hin baqata namni hin tuqamu nama jala seennaan. Maaliif mana ishii dhufta yoo jedhu laa ulee qabee balaatti fide balaatti fide kaa balaatti fide hunkutti godhee caccabsee lafa godhe. Saanaa dhawee. Abbaa kiyya, abbaa kiyya, maal abbaa kiyya? Ani ishiillee kan barame haadha boonaa. Kan kiyya malee kunoo anaanuu kaleessa galgala ergan dhufee kaasee.